ያዥ እስቲ ሂደን። እኔ እኮ ነሽ መታው ነሽ ነካው ያዥ እስቲ። አንቺ ከሌላ ነው ችግርሽ። እቸው የአብርሃምና በዚህ ተሰቅለሽ ምናምን ትታያለሽ። እኔን ተይ ብለሽ እራስሽ አንቺ እየመጣሽ በቃችሁ፣ በቃችሁ፣ በቃችሁ። ሀኒ እንዳቆርጠው እንትን አሁን እሺ፣ ትቅርሻለሽ። ማነኝ እኔ? ፈርዶስ በስሜ ማልደራደር። እሺ ስለ እኔ ተሳስተሽ አወራለሁ ብትይ ማለት ነው ዛሬ እንደዚህ ፊትሽን አቀላልቼ ነው የተወኩሽ። ቀጣይ ደግሞ ደምሽን እንደዚህ ጥቁር ደምሽን ማለት ነው አፈስልሻለሁ። እሺ እሺ በይ። ተሳስተሽ ስለ እኔ አወራለሁ ብትይ ከአባቴ ስጋ የነጥለኝ ወንፊት ነው ማድረግሽ። አሁን ሰላ ፈልጊልኝ በእናትሽ። አንቺ ዝም በይ፣ ዝም በይ። አሁን ጨፍሪ፣ ዝፈኝሽ። ኧረ ለምንድን ነው የምትዘፍነው? ዞር በይ፣ ዞር በይ። በቃ ባላ፣ በቃ በቃ፣ ዝፈኝሽ። ምንም ሰው መሳይ ሾካኮች የሚለውን ታውቂያለሽ? ዝም በይ እስኪ፣ ተይ እስኪ ፍርዶስ ተይ። እሺ በይ። ሰው መሳይ ሾካኮች፣ ሰው መሳይ ሾካኮች። Uummata keenya argitanii jirtanii ilmoo daa'ima kana mee namni jechuudha. Namni sammuu qabu tokko ijoolleen akkana ta'anii jechuu ijoollee akkana godhan ijoollee amma warri yookaan fudhatee daa'imattii tan haa uffata ijoollee kanaaf haa miiccituuf daa'ima miskiina kana yookaan fudhatanii qaxaratan jechuudha. Kunneen immoo goromsaan ka quufee akka harree amaa uxoo dheeddeetitti ol utaalaa deemu kunneen jechuudha. Ka waa tokko sirnan beekne ka faayidaa hin qabne jechuudha mana keessatti. Kunneen ka jireenya irraa abdii kute jechuudha. Ka rabbii ofiin sodaan ka maatiin baalaginnaan guddise jechuudha. Baalagee ka maatiin guddisa balleesse jechuudha. Ijoolleen akkana godhan kunneen hojjettoota mana keessaa jechuudha. Biyya keenya keessa ooyi seerri hin jiru jedhe baran kana yoo hojiirra hin oolchine seerummaan maali? Dhugaa rabbi baay'ee garaa na nyaatte daa'imattii tana argitanii jirtanii. Akka itti jarri taraa nama lamaan kalee keessa dhiitaa, mataa isii harkisaa, bishaan irratti jeessaa, waan dhalli namaa nama hin goone godhaa jiran jechuudha. Maaliif namni kamuu nama. Wal loluun waanuma jiru garuu wal lolli namaa immoo akkanaa miti jechuudha. Kanaaf jarri amma humna irratti ilaallachuu irratti taphataa jirti jechuudha. Daa'imattii kun miskiina. Yookaan biyya fagoo irraa fidanii haa mana qulqulleessituuf, haa saanii dhiixuuf, waan tokko tokko haa gootuuf yookaan warri fidee of bira kaayan jechuudha. Kanneen immoo ijoollee baalagee goromsaa mana keessatti jechuudha. Ka quufee waan ta'u wallaalee daa'imman kanneenitti yoo warri manaa bahu taphatan jechuudha. Akkuma isin argitan kan akka barbaadan irraan utaalaa, matarraa utaalaa, mataa keessa dhayaa, kalee isii duyda isii keessa dhiitaa jechuudha. Subhaanallah wallaahi ana baay'ee garaa na nyaatte. Kana yoo ilaalan ijoollee warri madaamii akkana nu gooteetta wama tokko isin hin gootu.